Oromoo lola amantii eegalchiisuu deemti. Oromoo lola amantiitti gaafa seenne Ani ko tokkoon kanan tokkoon keenya. kanan siin jechuu barbaade turun baduu ko warra akka keessan amantaa namaa arrabsee hin beekne amantaa ofiitii dhaabachuu mirga guutuu qaba malee warri nama gastiirra galchitee wallaalaa amantaa isaa waaqa isaa arrabsite sana booda allaata arrabsame nabiyyi koo arrabsame jettee baaraalii guddifachuudha maallaqa ummata Oromoo saamuudha tartiiba karooda baafattee sochootu dhugaa hin qabdu dhugaa islaamaa ta'e dhugaa oromummaa kan falmachuu danda'u isin warra amantaa namaa hin tunnedha malee jarri kun hin sobdi jechuu barbaadetani nagaa ta'ii anaanis jaraanis waan fete jechuu dhugaa qabdu irratti si eeyyameeraan tunuun badu nagaan No, nama tokko waan kan jiru bakkan natti fakkaatte nama gartee Oromoo kutaa fi gandaa walitti naqee fuututti wal naqsiisaa ture. Har'a immoo amantii jala dahoo godhatee gaafa inni gabba'ee warra garee shayxaanaatii fi gareen geeyyi jechuun warra hudduu salamoo jechuudha. Geeyyi jechuun biyya dhiyaa kana keessatti warra hudduu salamoo jechuudha. Gareen tun lameen wal jaartiti Oromoo kutaa fi gandaan duraa wal nyaataa turte amma akka amantii wal nyaattu godhuu deemti. Ta'u nuti waan kana dura dhaabbanna. Amantii teenya ni jaalanna garuu amantiin Islaamaa gabbaayatii wal jaaraa namarratti duulaan jettu. Namni yoo dogoggore gorsi akka Oromootti illee soddomman uumaa hambaa keessaa odoo hin baanetti kudhan gorsanii kudhan dhossanii kudhan obsanii jan walii obsuun walii gorsuun walii dhossuun sun eessa dhayxeeti gabbaayanii diinatti wal kennanii ufii walii amaratuu dadhabanii wal bira kutanii harka diinaa harka wal geessanii ganda diinatti wal adabuudhaaf diina ofirratti bobbaasu guutuu ofitti yaamuu maaltu barbaachise kajooraan dubbachuutti jedhanii san bira kutanii maallaqaanis wal deeggaranii ilma Oromooti balleessus tolchus namni tokko beekan fedheewu ni dogoggora namni dogoggora hin jiru yoo dogoggore qabanii gorsuudha yoo didee itti dhiisudha amantii abbaan rabbi as bira kuttee immoo tankaarfiin namarratti fudhadhaa gaafa jettu tankaarfiin dura sirratti fudhatamtii siin jaan takkaffaarratti mubaarak musammaa obboleessa keetti irratti fudhatamte awwalee musammaa ka ammas ture kanarratti fudhatamuu qabdiin jaan maaliif namni jalqabaa gurbaa kana dura gabbayeetu nabis xiqqeessee amantiis xiqqeessaa ture rabbiillee xiqqeessaa ture gurbaa kana ara leenca kan iteet maallaqa kan iteet uwwettee qabaa gananii isa ta'e yidaami uf jala laali dura fagoo laalin baawuzan kan kee fagoo ibsaa uf jala laali yoo fagoo laalte ni gufatta qoreesse waraana dura uf jala laali obboleessa keetti irraa tankaarfii fudhatamuu qabdi dura gaafa isarratti waan obboleessa kee ka Oromoo habri irratti tankaarfii akkasii fudhachiisuudhaaf yaaltu si agarra si dhaggeeffataa jirra qabaa ganna dhiisaa jettanii gareen takka qofti wal jaartanii qixxee horiina Oromoos bakka hin buutan amantillee isin qofti bakka hin buutan Oromummallee wajji qabna amantillee wajji qabna Oromoon amantii arraa miti kan wal dandeessee wajjin jiraachaa turte amantiin kiristaanaatiif islaamallee jaarraa kudha afuraffaa akkas dhufte malee Oromoon duraan hundi waaqeffattuudha. Let me in jetta eenyudha taasisuun beeku. Ila turumba dubare maasi fakkaate. Kaleessa gaafa awwaleen nabiyyi rabbi arrabsu viidiyoon lafa jira. Hanga amma duulan kana hanga amma maallaqa walitti guurree ajjeefamuu qaba mucaa kanaan jedhan kana awwal irratti tarkaanfiin hin fudhatamne. Maallaqni har'a guuran sun gaafsanillee inuma jira. Nabiyyiin har'a mucaan kun gurbaan kun arrabsee fi kan awwaleen arrabsillee tokkoma fakkeenyaaf ni yaadadha gaafii yaadinni kaase keessa nabiyyiin keessan waraabessa nyaattan isin amantaan keessa warra waraabessa nyaatu saniifuu har'a gadi bahee gaafa san leenca warra awwaleen haaduu jedhuuf leenca darbeen qabu mubaarak har'a immoo kanaaf yoo leenca darbu lubbuun namaa lubbuudha gurbaan kun dogoggoree jira arrabsee jira amantaa kenna miidhee jira erga seeran itti dhiyaatanii qabanii seeran gaafatamee seeran hordofamee seeran to'atamee murtiin seeraa itti kennamuudha achi keessatti tumuun si ajjeefne jechuun maallaqa mootu warra mucaa qabeef immoo maallaqa guuruu jechuun dhimma biraati malee dhimma nabiyyii keenya arrabsamee fi dhimma amantaan kennatu qabeen amantaan kenna nama tokko nama qabe tokko maallaqa guuraa hin jenne leenca darbaaf hin jenne erga amantaa ofiitii dhimmamee namni sun warri achi jiru sun itti hirmaatee mucaa san qabsiise tumuu maaltu fide maallaqa guuruu maaltu fide leenca darbuu maaltu fide qabame seeran to'atama seeran hordofama seeran murtiin itti kennama viidiyoo isaattuu lafa jira jechuudha gaafa kana hoo awwal irratti hoo maal jedhamuu qaba akka har'a godhatu kana awwal irratti godhata tarkaanfiin har'a gurbaa kana irratti yoo fudhatame awwal irratti illee fudhatamuun dirqama namoota fakkaattota akkasii sana irratti fudhatamuun dirqama hedduutu jira keenyaa keessa namoonni amantaa kenna tuqe namoonni nabiyyi keenya arrabsan hedduutu jira nama 2 3 4 jedhee sii kaasuu danda'a gaafa sanarra tarkaanfiin har'a fudhatamu kun eessaa dhabe namoonni achi keessa har'a mucaa kana qaban sun keenya masan keessa turan naayiroobii keessa turan maaf san hin qabin
moo nama hin qabne tokko yoo waa galche lubbuu ajjeechaa lubbuu itti fudhata nama qabu moo harka irra qabatamii dabarsan amantaan kennallee akkas hin jedhu namni ija tokkoon laallama yoo waa balleesse immoo murtii tokkoon murtiin itti fudhatama malee tokko gadi qaba tokko ol qaba tokko mootu ajjeesaa tokko immoo dhiisa waan jedhu amantaa kenna keessa illee hin jiru amantaa kamuu keessa hin jiru. So gaafa mucaa kanatti tarkaanfii mubaarak garee ijaaree tarkaanfii kana fudhatu obboleessa ofiitii irratti yoo tarkaanfii maaliif gaafa kana barkanallee mallaqa guuramee iddoo inni jiru qabamuu danda'a. Murtiin kanarratti fudhatame kanarratti illee fudhatamuu danda'a. So gaafa kana mootu nama addaan qoode moo nama addaan hin qoonne. Har'a warri mallaqa guuru kun immoo amantaa kenna keessa nama tokko ajjeesuudhaaf mallaqa guuraa akka jedhu hin jira. Kitaaba kam keessa jira? Baaba kamirra jira? Aayaa kamirratti dubbata? Hin jiru. Ani waa balleesse taanaan ni qabama seeratti dhiyaadha murtii seeraa akka shari'aan kenna jedhetti murtii seeraa argadhee adabamee narraa fi kan na duuba dhufullee narraa waa baruu barbaachisa. Mallaqa guuranii ajjeefamuu qaba kan mallaqa nama isa san qabe maa kun mussinnaadha maal diina waraana amantaaf eega qabe haa galatoomu baga qabe eega seeratti kenne gaarii ishoo mallaqa isaa guuruun harka keettu dhiigee harka kee hin kafalla leencaan sii kafalla mallaqaan sii kafalla leenca gaafa akkasii jechuun ni ulfaata hin ta'u. Gaafa kana mootu warri amantaa biraallee maal jedha? Sadarkaa biraa keessa seena jechuudha. Sadarkaa biraa keessa seena. Dhimmichi dhimma amantaan osoo wal qabatu hin ta'in deemanii dhimma biraa keessa seensisan. Dhimma biraatitti harkisaa jiran jechuudha. Dhimmi maallaqaan wal qabatu, dhimmi leencaan wal qabatu, dhimmi gareen wal qabatu, dhimma amantaa keessaa bahee jira. Dhimma amantaa biraa keessa fidee wal miidhaa jira jechuudha. Gaafa kana kun illee maallaqa guuruu danda'a waan ta'eef dhimmoonni akkanaa kun immoo ustaazonni achi keessatti hirmaatanii odoo sirna kana beekan odoo shari'aa beekan odoo amantaan kenna maal jedha maal hojjeta akkamitti deema akhlaaqa kamiin deemaa osoo beekan ijoollee wallaaltu garee ijaarsanii maallaqa guursisaa leenca darbisiisaa achirra yoo ta'an borummootu tarkaanfii akkamii akka fudhata borummoo deebii akkamii akka deebisaniin ulfaata. So kanaafuu dogoggora guddaa keessa jiran. Namoota kaleessa wal arrabsan, namoota kaleessa wal miidhan, namoota kalee ulee wal dhaan, namoota amantaa fi amantaan kaleessa nuti warri muslimummaan qabee wal tumaa, wal dararaa, wal ajjeesaa ture san dhaabbadhaa jedhanii hagaarra leenca darban kana jidduu ijoollee tana lamaanii deemanii dhaabbadhaa namni jedheen hin jiru gayyaa'e wal ijaare. Ajandaan kiyyaa'u kanuma gaafa sammaa dhokatanii amma immoo nama dhuunfaa tokko irratti gabbayanii wal jaaranii akkatti beera fi dhiiran wal guuranii nama tokko irratti duulummaa barbaachise. Kunis Oromoodha, sunis Oromoodha. Ammoo gaafa sanuu hundi ishii mataa gosa keessatti dhokatte har'a maaltu gosa gadi isaa yaase. San bira kuti amantiin uummata kana durallee jiraachatama turte. Uummanni kun kaleessuma gabbaa'e malee garee shaadamu garee sheetanaa tajaajiltuuni hin turre jara keenya. Har'a warra kaleessa Oromoo qawwee isinii binnaa, tushii isinii binnaa wal fixa mootutti wal laqaa jee ijoollee walitti naqaa ture wajjin harka wal keessa naqatanii lola amantii eegaluu deemanii. Lolli amantii immoo gaafa Oromoo gidduutti eegale. Oromoo mana tokko keessa Kiristaana jira, Muslimaa jira, waaqeffataa, waa meeqa wal keessa laaqa jira jechuudha. Namni dhiiga Oromoo lolaasuuf deemanii kan jiran dubbachuutti jira. Illee dura ati amma eegana naasaa walakkaan kee dhufte hin beeku malee ajandaan kiyyaalleen sanuma irraasaa dalagatti jira. Jara kan laaleetumaan lama deebi'an irraa dubbachuun kaane duraani kalee moo deengadda sakamatti mana baasanii gargaarsa guuraa turanii namni tokko chaayicha akkatti duulanii bobba'uun tuni haqaan guddaadhaan fiddiyyan gareen amma isaan jaalatanii deemantuun garee biraa akka jaaramtu godha hayyee warri amantii gurbaan sun qabu hordofu yoo gabbayee garee jaaree sunis akkamatti namu waan qabu gabbaasee namu garee jaalatee waa guuree gabbee walitti bobba'e lolli amantii ka'e moo hin kaane waan kanarraa Oromoon of baraaruu qabdii kajooraan dubbachuu barbaadanii asirraa namuu yaada kasan kan addaati nama yaada qabaatu watanis ajandaan kiyya kanuma Oromoo biraan ga'uu barbaade tuqee agasanii gabbaa ofirraa dubbadhaa. Warri Oromoo waliin fixaa ture warruma kana duraanis. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaanni keessaniin bareeda garuu anis waa'ee mallaqa kan akkanumatti arge akka namummaatitti wanni ammarraa deemaa jiru kun yoo laallame waan gaariidha. Haa ta'u garuu jecha keenya keessan nu hunduu gama warra amantaa pheenxee irraallee gara keenyarraallee akka namummaatitti warri hadha gara miliyoonillee goree gadi ba'ee iyyu kun keessatti baalaansi goonee yoo haasof. Inni qabamee fi gaafa iyyu caala jechuudha. Nuti gara miliyoonii hin gorre niwutiraal nuti gamalachuu wanni kun hin barbaachisu. Namni tokko yoo balleesse eega to'annaa seeraa jala galee qaamni seeraa eega tankaarfii irratti fudhatee qoratee qulqulluu ta'uusaa yookaan inni badiisan fudhatee dhiifama gaafatee yoo ba'u taate hidhaa ba'uu hin qabu jedhanii warra fokkoruu jira. Maallaqa guuranii
hidhaa ba'uun qabu tankaarfi biraa fudhannaa gabbaanee akkas goosifnaa gabbaanee qeerroo duulchifnaa eenyu isaan ka qeerroo duulchisan qeerroo tamtu jira ayyee qeerroo islaamaa ittee kaasee jaarta qeerroo kiristaanaa jee ka'ee of jaara lolli amantiidhaa ka'ee boonkaani bakka dubbachaa jiru bakka tanaa beekadhaa. Suni dogongora xurumba duukiyaan amma maal si qajeelchuu barbaade seeta bakka kanatti akka namummaatitti ati haasofni kee kun gaarii yoo akkasii irra dhaabatte haasaa amma naan jettu kanarra dhaabatte. Salum wanumti nama namanneefu sani. Namoonni gaggaariin jira ammoo beeyta akkuma garee kana keessatti jiru warroota garee shahaadaa kana keessaallee namoonni gaariin jira akhlaaqaan amma fakkeenya akka ati awwalee ol galchitee adabaan gaafatte kan awwaleen waan ati akkana jara deeggartee cinaa dhugaan jiru haa ba'u jetteefi malee bakka garee shahaadaatitti seeraan kitaaba fidii mormi osoo jedhaniini hin mormitu akkuma atuu baante amantaa arrabsuu malee gadi xiqqeessuu malee namoota baratanii waliin mormu. Garuu mallaqa guuranii mucaa kana eega seera dhiyeessanii wanni mallaqa guuramuufillee hin jiru natti fakkaata akka mataa kiyyaa ta'an. Hordoffii godhu akkaataa seerri isa adabsiiseen adabbii bicha akka fudhatu gochu wanni isarratti duulamee akka lubbuu baasisiisanillee geessisiisu hin jiru jechuudha. Namni barnoota irraa fudhata mucaan qabanii seera dhiyaatuun eenyullee kana booda akka gadi ba'ee amantaa waliin xiqqeessine godha. Islaama keessaallee namni amantaa namaa xiqqeessu yoo jiraate gadi bahanii tarkaanfiin irra fudhatamee numa keessaa jecha osoo jara keessaa iyyuu hin taane gaafa amantaa namaa qabanye amantaan kennallee ni kabajama. Kana waan ta'eef har'a miliyoon irratti tarkaanfiin fudhatamuun kun namoota hedduu uf duuba deebisa. Lubbuu isaa baasuun osoo hin taane mallaqa akkaataan itti guuramu maal barbaachisee sarara mallaqni guuramaa irraan beeku kun dogongora garuu yoo waa dubbannu keessatti akka walillee hin tuqnetti akka walillee hin cabsinetti osoo irra deemnee gaariin jechuun barbaada. Laallamuu qaba sirriitti wanni kun gara amantaatti guddataa deemaara gara amantii wal dhabuutti guddataa deemaara. Tarkaanfiin fudhatamu namni seera dhiyaatee seera jala jiru tokko irraa wacuulleen hin barbaachisu harka garaa jaraatiin awwalee musammaatu wanni nu harka baase gadi baanee sooshaal miidiyaa irra akkana goona jennee iyyu. Osoo gaafsanii gadi garama jalaan qabanii gama seera dhiyeessanii lubbuu wal baasuun haasa'uu wanni geessan jiru. Wanni hadha uummata keenya waliin buuse warra sooshaal miidiyaa irraa kana warra tiiktook irraati warra fooloo barbaacha iyyu jecha. Gastii san irra yoo teettee barnama tokko puush gooteef baalaaliin mana keetii ol sii ka'a jecha. Simarrattu yoo darbuu dhaban jecha. Giiftii. So kanaafuu bu'aa argannuu fi gastii keessaa nama ol galchinee namni 5,000 6,000 nu daawwatu laaluu dhiisnee hawaasni keenya waliin jireenya nu dur qabnu sun akkam ta'uuf deemaa waan jedhurra osoo yaannee gadi bal'inaan dubbanne jechuu barbaada xurumba duubi. Kallattii kanaan osoo afaan illee baduudhaan hin taane gara amantaa. Justice hedduu galatoomi hoggaa girisaa gooyee itti deddeebi'a namoonni kun lammaffaa deebi'uu isaaniiti. Wanni miira kasallee nama galchee dubbii takka nama afaan baasu dhugaa ni jirti. Wanni irratti dhugaan yaada bareedaadha. Garuu akka akkuma abbaan Diego Naraaree bal'oo walam goonaa hajuu jira mammaasa wayii tokko karaa keenya. Nuti akkuma abbaan sirbite hojii sirbina. Isaan tokko asii sirbuu jira. Wanni kun waan amma eegalee deddeebi'ee jira beekadhu amma dirree beekan dhufe malee afaan jijjiirratee duraan karaa lafa jalaatiin deemaa ture. Amma immoo irraa saaqanii gabbaanii akka namni gabbee walti baangaa guratee yookaan seefii guratee wal ciruu fi dirree ba'anii duula godhaa jiran. Duulli kun immoo dhaabbatu qaba. Osoo gartee balaan hin buune majalfannaa jechuu fi akarumatee nu dubbanne malee wanni ati jettee sirrii dhugu akkasumatti ta'uu qaba. Bifa tasgabbii ta'een yoo isaan tasgabbiin deemanii tasgabbiin illee numa deemna. Ammoo isaan tokko tasgabbii bifa tasgabbii hin qabne silaa namni bifa tasgabbii qabuun deemuu qabu isaani. Yoo isaan akkasitti deemuu baatan yoo darasaan dhuufte sheediin albaa jan dubbiin akkas taatee beeke. Saniif akka taasoo jira akkuma isaan beekatti taasoo jira akkasuma hawwan. Anis beekaatti beektaa waan akka namni baratametti beekta akkasirraa baratametti haasawa namni sirraa walirraa faamuu dhabuu kenna malee. Amma namni jala kana taa'ee nu hordofu maaliin nu laala yoo ati akkana dubbattu haasaa kiyyaaf keellee ni madaala. Yoo ati garee shayxaanaa jettu kana keessa namni dhiin itti ol danfu jira. Gara kana keessa nama dhugamaan quuqama maraatee machaa'ee waan ta'u dhabeet horogaan beeytaan akka namummaa tokkotti yoo laale haguma arraba inni arrabse san gammachuu mucaa kanallee puush godhan malee bakka amma akkaawuntii maxxansan kana anallee qirna godha. Akkaawuntii mallaqa guuraaraan ka amma asirra argu kan. Kaleessa akka nama tokkotti anillee wallaahi dhugaa dubbatuuf xurumbaduu kiyya osoo achi jiraadhe jecha mucaa san nama qabee seera dhiyeesseef haa ajjeefamuuf osoo hin taane
gama seeraatiin deemuu jaraatiif gammachuu osoo achi jiraadhee waa keessa qabaadhee puushin godha. Maaliifi waan dhugaa rabbina arguurraa yoo dubbadhe jechuudha. Namoonni kiristaanaa ka har'a nu asii wal nyaannu bara nama meeqa gabbaa'ee alhamdulillah baga gama seeraa nu dhiyaate jedhan. Yoo har'a ammoo as deebi'anii bakka inni hidhametti illeen ajjeesisiifna ka jennu taate warroonni baga hidhame jedhu sun maaltu itti dhaga'ama. Warroota nu warra islaamaa nu deeggaree amantii namaa xiqqeessee baga seera dhiyaate jedhanii nu wajji dhaabbatan kanaafu xiqqoo akkasi osoo yaadanii namoonni namni uf afurti ilaalu namoota gugurda nu jennu duula kanatti sooshaal miidiyaa irraa ifa bahe geggeessuu osoo baatanii hedduun natti tola jechuu barbaade. Yaada yoo qabaatan kan irratti ifa godhadhaati osoo walilleen xiqqeessine irraa haasa'u gaarii. Ya justice hedduu galatoomii wanni jechaa jirru xiqqashu miira keessa galle dhugaa sanuma hamati jettu kana amma jennaan kan jalleen kanuma walii galla waas jettu irratti toonii kan jallee gabbuufnee karaa nagayaatiin bifa qabbanaan haasa'uun numa danda'ama. Xiqqashoo gizee tikkaa kanarra dhufte jinni wayii takkaa nama seenaa jinnootuma jala kanarraa nurra baba'ee ifa maasumaa nuyi sabayaa fudhadhu haasaa yaada kana danamu. Osmaan dubbadhu akka. Maaltu fakkaate? Mucaani qabamuun seera baga qabame hin gammanna. Hedduu amantaan kamuyyuu namni jibbu hin jiru qabamuu isaa amantoonni hedduu amantaa mucaa sanillee hordofanillee baga qabamee jira. Amma rakkoon guddaanii bakkeen guddoon bakkeen amantaa kennallee hin eeyyamne nama sanii maallaqa guuruu leenca darbuu haizoo si faana jirraa jechuunin amantaan kennas waan akkasii san hin eeyyamu. Amma bar miira kan gaafa waan kana hirmaatan waan biraa keessa nama galcha. Sii galee baga qabame seeraaf dhiyaata irraa baratanii inni sin barata fakka isaa fi fakkaattonni akka isaallee irraa barata. Seerri murtii du'aa itti kennaa? Gorsee gadhiisaa? Kuni waan seera baga qaban baga seeratti kennan tumuun maallaqa guuruun sadarkaa du'aa argachuu qaba jedhanii asirraa miidiyaarraa lallabuun miidiyaarraa baxaraanuuni sirrii miti. Sirrii mitiidha. Har'as warri keessa taa'ee waan akkanaa kana jedhullee immoo warruma immoo ilmi rabbii beeku. Warra shari'aan kenna garamitti deemaa beeku. Warra shari'aan kenna maal hojjeta maal fakkaata akkamitti deemama waan jedhu waan beeku keessa taa'ee waan kana jedhu sirrii miti. Dogoggora guddaa keessatti uuman bakka maallaqaa kanatti. Bakka immoo leenca darbuu kanatti bakka immootu si faana jirra si gargaarra jedhan kanatti indoom gaafa kana maarree mucaan amantaa ofiitiif dhaqee hin qabne jechuudha maallaqa sii kenninaa dhaqii qabi jechuun waan jedhanu achi keessatti nama laalchisa. Waan akkasii nama laalchisa. Erga qabame baga qabame murtii seeraa argachuu qaba baga qabdan osoo jedhanii dhiisanii badiin qabu. Baraanes waa balleessuu danda'a. Seeratti dhiyaachuu danda'a. Murtii gahaa argachuu danda'a. Murtii du'aa naa kennuu danda'a seerri. Irraa waan baradhummootu na barsiisee na gadhiisuu danda'a. Gaafa maallaqa guuranii du'uu qabaa ajjeefamuu qabaa maallaqa guuranii fi si duuka jirraa leenca kennaa akkas goona yoo jedhaniin sirrii mitiidha bakkeen nu laalaa jirru malee maa qabamaa miti. Namni tokko seeratti maa dhiyaataa miti. Badiin dalaynee miti. Badiin badii caalummoo ka gargaarsa maallaqa asirratti akka nama dhibamee akka nama rakkoon tokko nama tuutee akka nama immoo ibiddi tokko manatti qabamee miidiyaa kanarraa geerraranii miidiyaa kanarraa bararanii maallaqa walitti guuran. Mucaan qabsiisellee warri achi keessaa qabsiisellee amantaa ofiitiif quuqameeti. Amantaa ofiitiif immoo yaadeeti. Amantaan kun immoo amantaa kiyya dursa lubbuu tiyya kennuufii qaba jedhee qabe. Erga qabe maallaqa isaa guuruun maaltu fide? Maaltu mucaa kanaa maallaqa guuruu fide? Maaltu jara sanii maallaqa guuruu fide? Maaltu leenca darbisiisuu fide? Maaltu si duuka jirra? Hanga lubbuun ta'e na baatu jechuun hin danda'e. So bakkeen nama laalchisu bakka kana. Bakkeen dogoggora guddaa qabu har'allee bakka kana. Bakka kana. Maali seeta sabaa amma wanni ati ilaaluu qabdu? Akka namummaatitti gadi bal'isna yoo yaannu ati amma bakka akkaawuntii kana nama hundaa namni an akka mataa kiyyaa bakkeen akkaawuntii naaf fudhatamne bakka giiftii san dhiisime irra kuti. Maaliif siin jedhe bakka giiftii beeyta? Namni dhugaa yoo qabaatte jecha gamuma amantaa kaaniillee amantama kam keessaayyuu dhugaa yoo amantaa kee jaalatte nama amantaa keetu kunfeetu. Namni yoo ka gammachuu mucaan kun yeroo san qabameef puush godhuu danda'a waa'ee giiftii dhiisi. Maaltu jara mudate akkaawuntiin maxxanfamee fi maaltu jara barbaachise guyyama kana keessatti mallayni akka guuramu goosisee irraa osoo haasofnee gaarii malee waa'een giiftii
Anillee osoo achi jiraadhee dhugaa dubbachuuf yeroo san gammachuu irraa of hin beeku haga buusu godhu osoo keessaan qabaadhe jecha. So sababbii mallayni akka guuramu taasise maali jedhamee ilaa fi ilaameedhaan irratti haasa'u. Akkamiin yoo mucaa qabame kana namoonni biraa warroonni amantaa xiqqeessan fakkeenya irraa fudhachuu danda'an akkamiin waa wal irraa barsiisuu dandeenya waan jedhurra nagayaan dubbatama mucaan kun kaleessa yeroo qabame jedhan seeraan haa qoratamu akkasii haasa'aa ture. Namni waa'ee na qarqaaraallee miidhama jidduu sanii gaggeeffamellee kaasee dubbateen jiru miidhamni narra ga'e jedhee dubbateen jiru aliillee. An amantaa kiyyaaf yoomillee lubbuun kenna awwalee musammaatu wanni na harka galeef angaraa keessan irra hojjadhe gaafsanuu isaa ol baasnee sooshaal miidiyaa irratti haasofnaaniin nu harkaa baasanii biyyaa bahee. An osoo nama tokkotti hin mari'atin keessoodhaan mucaa kan akkasitti xoqqomee argadhe jedhe. Namni akkanatti seera wal dhiyeessuun gaarii. Garuu wal irratti duuluun hawaasaaf hawaasa akka waliin hin dhoofnetti. Ani ka dubbadhu ammallee akka amantaa kana gadi bal'isanii hawaasa biyyaa keessa gadi seensisanii akka namni wal hin dhoofne gochuu irraa osoo of qusatanii. Nama afoo jirra namoota gugurdaa namni ilaalu irraa haasofni bahanii ummata irratti nama 5,000 irratti waan akkana haasa'uun irraa gaarii miti osoo keessoodhaan tarkaanfiin gama seeraatiin ifaan bilisaan fudhatama. Namni kun nama seeraa harka jira. Wanni gama amantaa kaanillee nama lolchiisen jiru. Mana seeraa jira. Biyyi seerri jirtu keessa qabame. Itoophiyaa seetammoo ka gubboo kennanii gadi baasanii nama akka fedhan godhan. Takka bakka mana seeraa harka gahe. Xurumbaa dhuunfaa ni beeyti waa'ee biyya sanillee namoota hedduu beeka waan ta'eef. Gama amantaa kaaniitiillee barnoota isinii ta'uu qaba. Akki mana taa'anii nama xiqqeessanii amantaa namaa xiqqeessanii caffaranii iyyan sun jechu. Distii mata godhattanii caffartan gaafa rabbi si qabee maqafamta. Dhokattee aga feete caffaraallee turtu jecha. Wanni barnoota isinii ta'uu qabu. Warri amma miliyooniin deeggartanii biyya keessaallee namoonni tokko tokko yoo isin laallu lafa dhiitaa jirtanii irraa of qusadhaa jechuun barbaanna gama hundaayyuu. Deeggartoonni miliyoonillee irraa of qusadhaa warroonni amantaa islaamaallee amantaa namaa irraa of qusadhaa. Amantaan teenna haa kabajamtu yoo feene amantaa namaa xiqqeessuu irra. Yeroo waa barsiisan sheekoleen keenna Iyyasuus dhiiraami meeshaa akka hin qabuu qabaami jechuun miira keessa nama hin galchuuf ilaa fi ilaameedhaan waliin haasa'an. Alayhi salaatu wassalaam nabi Iisaa ni jaalanna nuti. Akkuma nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamaa rabbiiti. Ni kabanya waan jibbinu isinitti hin fakkaatin yoo akkasitti Iyyasuus ergamaadha ilma namaati namarraa dhalate jedhan. Kun akka isin hin dallasiifne obboleewwan teennata islaamaallee jechuu barbaada. Walitti dheeressuun faayidaan qabu. Warri jala kana jirtanillee carraadhaan dubbadha. Namni na'aanu kun dubbadhu akkasumaan carraa walii kenna. Dubbadhaa kaa namni dubbatu hin jiru. Mee warri seenta yaada keessan kennadhaa. Ashi warri na dursullee hin jira yoo itti aananii yookaan immoo aniin dubbadha rakkoon qaba. Dubbadhu bakka. Ani yaadniin ijoollee kanarratti qabu akkuma beekamu haalli amma keessa jiru kun yookaan immoo amma torbee kana keessa wanti uumamaa jiru kun baay'ee namoota baay'ee akka dadammaqsaa jiru beekamaadha. Haa ta'u malee wanti osoo ta'e bareeda jedhee yaadu tokkoffaa namni akka namummaatti illee walii yaadetu dursa amantaa caalatti immoo balleessan mucaan balleessee dirqama filafiitii jira namni hundumtuyyuu waanuma akkasumatti ilaalee hubachuu danda'udha. Si'uma tokko immoo isa qofa irratti amma ixaan tun isumarra buuteetu inni akkasitti haasa'e malee amma qabamee akka fuulatti bahee akkasitti fuula miidiyaatti bahee namoonni baay'een haasa'an malee kan isarra caalu immoo kan hamminaan
amantaa musliimaa kakaasu akka isaan lolatti ka'an kan kakaasu kiristaana immoo deebisee musliima keessa illee immoo amantaan ortodoksii yookaan peenteen yookaan immoo wantoonni biraa akka wal kaka'anii karaa biraatiin wal ilaalan ilaalcha biraa akka wal qabatan wantoonni godhan baay'eetu jira. Haa ta'u malee wanti ta'uu qabu akka namummaatti akka amma mucaa kanarratti namoonni tokko yeroo haasa'an dhaga'an illee keessa gadi bu'ee dhimma mucaan keessa jirullee waa'ee hin beekuun qabu garuu wanti ta'uu qabu sila dura haasaa turtan sanatti dursi wanta hundumaa namummaatu dursaa jechuudha. Kan qabame immoo qaama seeraati. Nuyi amma birriidhaan deeggarrees garuu baannes wanti isa bira ga'ee wanta jijjiiruu tokkollee hin qabu jechuudha. Qaama seera biyya seeraa fi heeraan bultu keessa jira waan ta'eef namni tokko mucaa kanarrattis waa gochuudhaafis fedhii mataasaa yookaan yaada mataasaatiin ka'ee nama kana waa tokko gochisiisuus hin danda'u yookaan immoo seera mootummaatiin alas wanti kanarra ga'u tokkollee hin jiru jechuudha. Asitti lafa dhinnee nyaachisnee deeggaraa amantaa yookaan immoo gargaara amantaa tokkoo fakkeessinee saba waliin haasuu ta'a malee dhimmi qabate seerumatu wanti lafa dhinnee finnu tokkollee hin jiru. An deeggaraa mucaatis yoo ta'e waan fiduu hin qabu. Kanaafuu ofnoodhaan saba fillee addanii hiddeet keessa jira. Dhugaa ollaadha. Keessatti wanti tokko ollaa badee tokko dhaqee wal gargaara iyya tokko walii ba'a. Wal tumsinee hojii jirra. Amantaa musliimas ta'e mucaa arsii keessatti lolli amantaa guddaan jechuudha. Namaa fi kiristaanota haa ta'u malli hin jiru inni tokko kana tokkotiin lolli dhabamee karatamuu karan hundumtuu bilisa amantaan tokkollee namoonni kana waliin waliin ajjeesin miidhin madana hiyyaa qabamratti jira. Sababbiin isaa maka'ee lola uumee yaasuni maal labsaa jira kan jedhu irratti garaagarummaa guddaa qaba. Kana jechuun yoonni ibsuu barbaadu amantaan musliimas ijoollee kiristaanaa kan jibbu miti kan rukutu kan miidhaa jedhu miti. Amantaan kiristaanallee amantaa ijoollee musliimaa miidhaa rukutaa akkas godhaa kan jedhu miti. Kanaafuyyuu sabni keenya waliin jeequ waliin nyaatu namummaan immoo waanuma hundumarra amantaa caalaa namummaatu dursa. Sana booddee namummaa dursisiisu karaa amantaa keenyatti immoo namoota dhagaadhaan qeequu fi amantaa tokko keessa yoo baane amantaa tokko jeequun sirrii miti jechuu barbaadeen xiqqoo inni jeeqa jira waan ta'eef yaada keessan irratti akkasiin hin miinesh. Oke, dhagamaa jiran dhaga'uu jirtanii? En dhagama dubbadhu. Oke, gurbaan sun kana jala jiru kun amantiitu caala jee namummaa. No as dura namni yoo amantii qabaate namummaa jiraatti. Jalqaba gurbaan sun namni isaa harkaan qabe haa galatoomu. Namni ammoo ergamaa keenya arrabse fi amantii tuqe. Amantiin ajjeesaa jette iyyuu ajjeesaa lubbuusaa. Haa ta'u Oromummaa fi amantii walitti hin dhuftu. Oromummaan gosa amantiin ammoo haqa. Oromummaan namnitti wal dhufa dhiiga malee Oromummaan ammas tokkoffaa Itoophiyaan warri keessaafuu amantii tana haalaatu tuqu warruma afaan Oromoo dubbatu kanaayyuu. Amma Tigreen amantii dandeessu tuqu. Amaarri amantii dandeessu tuqu. Walaytaan illee amantiin amantii tuqu. Garuu ammoo warri afaan Oromoo haasawu kun tokko gaaf tokko amata sadi dura biyya jalma jirana fakkaate. YouTube irratti arrabseeyyuu silaan bichuu kun ajjeefamuu qabayyuu. Ajjeefamallee mudhii gad awwaalamee seefeedhaan matarraa muruu qaban.
ammas ummanni kiristaana kan Itoophiyaa keessa jiru sila ummanni Oromoo kan walii galee waraana tokko achi keessa gadhaabne waraana tokko kan islaamummaa maqaa islaamaa kan bobba'u silanuuf godhame barbaachisaadha. Maaliif kiristaana kana sila amma ollaa keenya amma Soomaalii kiristaana hin qabdu ollaa keenya daangaa wajjin qabna ollaadha. Kiristaana hin qabdu Oromoon kiristaana kami qabaatti? Kiristaana kana sila Oromoon kiristaanaaf keessaa baasuu qabdi Israa'elitti galchuu qabdi. Biyya Israa'el jaamtutti kisee dhugaa dubbanne. Kanaafuu Oromoo kiristaana ta'e guutuu wali qabaatii Itoophiyaa keessaa kana biyya Israa'el geessa yoo didan ammoo boollaqata awwaala odoo isaan lubbuun jiranitti. Kiristaanii Itoophiyaa keessaa bahuu qaba. Itoophiyaan ammas lafa kiristaanaati mitiyyuu. Najaashuun Islaami. Kan dura kiristaana ture gaafis kisa sahaboota itti erganne Islaami. Ashaataadha qabati. Kanaafuu uummanni kiristaanaan obboleeyyan kiyya. Jarana maal haasaa kun jazbaan Maal jedha sila jarana? dalagatti hin jiraatu haa dhufe. Daqiiqaa 4 boodaan dhufaa qofa. Duraan qaba silkii bira jira. Isaan gallisee. Kanan jechaa jiran ijoollee arraba dheerattu jira jechuuti hin jira. Kan duratti illee isin jedhe namummaatu dursaa jalqaba amantaa miti namatu dura uumame malee amantaa miti ka dura uumame jechaan jira. Rabbillee jalqaba amantaa kee osoo hin ta'in namummaa kee jaallate. Efa sanii booddee amantaa immoo karaa isa sirrii kan ta'e abbaan filateetu itti seena jechuudha. Sanii amma nuyi Oromootu dubbii kaasee Amaara dubbii kaasee ammallee kun siyaasadha malee dhimma amantiitii miti jechuudha. Kanaafuu yeroo dubbannullee wanti dubbachuu qabnu maaltu dursaa saba nama oolfachuutu dursamoo amantaa oolfachuutu dursa akka jedhu sammuu keenya keessa galchuu danda'uu qabna. Anami fakkeenyaaf jaalala ijoollee musliimaa naaf qabdu ilaaleetiin amantaan musliimaa qoreetoo dhugaa ta'uu isaa akka beekuudhaaf sammuu kiyya keessatti iddoo kennaaf malee jibba isaan naaf argisiisan laaleetoo amantaan kun sirriidha jedhee karaa amantaa saniitti hin deemu jechuudha. Kanaafuu yeroo hundumaa wanti nu beekuu qabnu diiniin akkuma jirutti ta'e nu birattillee wanti kabajamaan nu birattillee daangaa diimaa qabu akkuma jirutti ta'e osoo walitti tarree afaanii waliin miidhin namummaa dursisiisne yaada gaariidhaan wal qajeelchine karaan sirriin kam akka ta'e saba keenyatti argisiisnu malee dubbiidhaan warreebu kuni kan Oromooti kun kan Amaaraati kun kan Musliimaati kun kan Kiristaanaati jennee saba walitti jeequ siyaasa uumuun nuyi nama siyaasatii fi nama amantaa ta'uu gargar baafachuu qabna jechuudha. Siyaasa yoo ta'e mandara keessa deemnee tiiktookii keenya banannee akka barbaannetti siyaasadhaan nama barbaanne of jalatti qabuu dandeenya. Dhimmi amantaa garuu dhimma nageenyaati. Dhimma lubbuuti, dhimma boqonnaati, dhimma amantaa kamillee biyya akka jeeqamu, namni akka wal lolu, namni akka wal ajjeesu hin barbaadu jechuudha. Kana namni hundumtuu beekuu danda'u qaba. Nuyi amantaa musliimaa keessattis ijoollee musliimaa ijoollee keenya fuudhanii walirraa dhalfannee walirraa baay'annee wajjin nagaatti jiraachaa jirra. Saba wal jeequu miti, saba wal ajjeesu miti. Saba diinii islaamallee yoo ta'e nama ajjeesaa kan jedhu hin jiru, nama rukutaa kan jedhu hin jiru. Amantaa musliimaa keessatti illee yoo ta'e waaqa allaa nama ajjeestuuf hin qabdu, kana beekuu danda'u qabda. Inni mataa isaatiin waan hojjechuu qabu, waan murteessuu qabu, waaqa danda'a, waaqa of danda'eetu waa'ee ofiitiif dubbatachuu, amantaa ofiitiif dubbachuu danda'u jechuudha, rabbillee jechuudha. Garuu namichi kun maaliif qabame kan jedhu irratti dhibbatti baga qabameen jedhaanillee nama kiristaanaati. Garuu maa qabame kan jedhu shakkii tokkollee hin qabu, aarii tokkollee hin qabu. Sababni isaa namni afaan dheeratu qabamumatti isarra jiraata. Sababbiin isaa saba walitti buusaa jira, siyaasa keessa seenaa jira, wanta hin taane haasa'aa jira jechuudha. Kuni qabamumatti irra jiraata. Ani waan kanarratti qabamuu isaati irratti shakkii tokkollee hin qabu jechuudha. Dhimmicha immoo dhimma islaamummaa bichaatu qaba osoo hin ta'in nullee barsiisa ijoollee kaawwaniitiif illee akka ta'uu hin barbaanne jechuudha. Kana jechuun amma kan mucaan kun adabamuunsaa, adabbii gahaa argachuunsaa, waan isa barbaachisu argachuunsaa ijoollee kiristaana irratti bicha murtiin kun kan ilaallatu miti. Ijoolleen musliimallee boru ijoolleen kiristaana akkasitti qabsiisanii akka gatii dubbii isaa yookaan immoo gatii balleessa isaa akka argatu akka gochisiisuu danda'an ragaa quubsaa ta'a jechuudha. Ani amma mucaan kun agadhiifamu akkasumatti agadhiifamu nama jedhu miti. Waan isa barbaachisu argachuu danda'uu qaba kan jedhu garuu murtii kiyya qofa osoo hin ta'in seerri kamiyyuu na deeggara jechuudha. Dubbiin kun dubbii hamaa akka hin taane jechuudha.
Kanaafiyyuu afaan dheerachuun, arraba dheerachuun, sabaa fi saba walitti buusuun, siyaasa uumanii haasa'uun kun dogongora guddaadha. Kana ijoolleen Oromoos, ijoolleen Amaaras ta'e, ijoolleen Musliimas, Kiristaanas ta'e amantaa kam keessa jirtanuyyuu kana of eeggattaniitu gochuu danda'u qabdu jechuudha. Nullee amantaa keessan keessatti Nabiyyi Muhammad arrabsuun, Allahan akkasii akkana jedhanii wal arrabsuun kun dogongora. Amantaan keenyas hin eeyyamu. Isinis immoo ijoolleen Musliimas ta'anii warroonni Yesuus Kiristoos nama, Yesuus Kiristoos saala qaba, hin haga, hin nyaata, maal godha jedhanii mooraalii wanta hamaa keessa nama galchu kan dubbii biraatitti akka nama galchu kan godhudha jechuudha. Akka amantaa Musliimattis waan tokko waan dubbisuu qaba. Akka amantaan keen arrabsamneef ati amantaa namaa hin arrabsin ka jedhu caafamee jira jechuudha. Kanaafuu akka hubannaa fi ogummaadhaan kan guutame ta'uu danda'u qaba. Amantaan kamiyyuu immoo nageenya keessa ta'anii nagaa labsu malee jihaada ajajanii amantaa ofiin kabachiisan jechuudha. Ani akkanaa galatti kana warri as keessa jirtanis yaada isin keessa jiru dubbadhaa galatooma jechuun barbaadaan garuu. Galatami Bulasakari. Dubbadhu sabaayidha jee dubbadhu. Dubbadhu sabaayidha haasayi. Galatoome obboleessa keenya. Nutis ka jedhaa jirru laali wanni tokko hawaasni as jala jirullee kan beekuu qabu. Qabamuu baga qabame, baga hidhame. Kanaaf illee qabamuun dirqama. Amantaa kamirraayyuu amantaa tokko yoo ka tuqu taate. Inni ijoon dubbiin amma nuti irraa dubbataa jirru dhimma akkaawuntii kaayanii mallaqa guuruuti. Maaf barbaachiseedha. Qabanii jiranii amantaa ofiitiif qabanii dogoggora inni hojjeteen qabanii seera feerga dhiyaate seeratti dhiyeessanii jiranii murtii seeratu itti kenna. Inni murtii argachuun taa'anii eegudha. Warra mucaa kana qabe, warra waan kana qabee isiniin jedheef immoo akkaawuntii kaanii mallaqa guuruu maaltu barbaachise? Mallaqni maaltu fide? Hin dhibamee? Rasaasa ittiin bituu jedhanii? Maaliif mallaqa guuramaadha? Ijoon dubbizameen poointii qabxiin ijoon kenna kana. Eenyumaayyuu haa ta'u kan viidiyoon isaatii fi ragaan guutuun lafa jiru kana dhiisiti namni tokko shakkiinuu qabamee yoo jedhe seerri to'achuu qaba. Haga qulqullaa'etti seeraaf dhiyaatuu qaba namni tokko kan mucaa viidiyoon isaa ala bahee afaan isaatiin dubbatee miidiyaa addunyaa guutuurra facaase kana dhiisiti sababa shakkamaadha yoo naan jedhan seeraaf dhiyaadhee seerri immoo calalee tarkaanfii yoo dhugaa ta'e tarkaanfiin irratti fudhatee yoo dubbiin soba ta'e immoo ganna dhiisa. Qabame seeratti dhiyaate akkaawuntii kaa'amee maallaqa guuruu maaltu fide ijoon dubbii kana tokko. Inni lammaffaa warra mucaa kana dura amantaa arrabsetu jira. Amantaa xiqqeessetu jira. Nabiyyi keenya salawaatu rabbi wassalaamu alayhi xiqqeessetu jira. Jarri kun kaleessan dhalanne. Amantaan keenya kaleessuma jira. Quuqamni keenyallee kaleessuma jira. Jara sanirratti maaliif tarkaanfii hin fudhanne? Mucaa gurbaan kunii fi jarri kaleessa amantaa arrabsan sun garaagarummaa qabanii? Akka har'a wal ijaaramee deemame kanatti maaliif hin tarkaanfanneedha? Eenyummaanu amantaa ofii ni jaalata, lubbuu ofiitii ol amantaa ofiitiif dursa kenna. Hedduutu jira warri amantaa xiqqeesse, hedduutu jira warri amantaa arrabse. Tarkaanfiin jara sanirratti maaliif hin fudhatamin? Kanarratti maa fudhatame? Bar biyya namni keessa jira eenyumaa yoo ta'e. So har'a gargaarsi har'a guuramu kun immoo gargaarsa dhimma amantaa osoo hin taane waa biraa of keessaa qabaadha. Kan nuti dubbataa jiru, kan nu jedhaa jiru. Maa qabamaa gadaa dhiifamu jedhaan jiru nuti. Maaf qabame jedhaan jiru nuti. Dhimmi amma ittiin deemamaa jiru dhimma amantaa keessaa bahee waan biraa keessa deemudha. Dhimmi akkaawuntii maxxanfame, dhimmi gargaarsi irratti guuramu kun dhimma addaatidha. Ijoon dubbii as. Akka amantaa keenyatti illee namni amantaa keenya tuqe tokko namni nabiyyi keenya arrabse tokko ajjeefamuu qaba yoo jedhee ajjeefamuu qabaadha. Garuu maallaqa walitti guura ajjeesaa hin jenne amantaan keenya. Maallaqa walitti guura ajjeesaa ka jedhu yoo jiraate isheen yoo jiraate ol bahee nutti haa himu. Hin jiru. Qabame tarkaanfiin irratti fudhatamuudha. Eegudha tarkaanfii isarratti fudhatamu taa'anii ilaaluudha. Seera jala eega oole. Maaf girrigirriin asirratti halkanii guyyaa miidiyaa bananii akkaawuntii maxxansanii guuran. Maaliin godhu jedhan maallaqa kana? Eessa fiduu hedhan? Eenyuuf guuran? Maaliif guuran? Akkamitti guurama? Dhimma kanaan wal qabataa waan jedhudha kan gadi qabnee ilaaluu qabna. Asi dubbiin ijoon malee
dhimma micammaa qabamee maa qabamuu dhabee gadaa dhiifamu gadi hin dhiifamin irra hin jiru nuti. Amantaan kunis jedhaa jira baga qabame. Seerri isa barsiisa. Ka duubaan dhufullee isa barsiisaa jedhaa jira warri amantaa biraatu. Ka amantaa musliimaa dhiisaa warri kunu baga qabame. Seera jeeqa amantaaf amantaa walitti fidaa baga qabame seeran to'atamuu qabaa jedhaa jiran. Kan jedhaa jirru ijoo dubbii kana. Maallaqa kanaaf guurame yoo jedhe warri keessa beeku yoo jiraate ol bahee dubbatuu qaba. Lakki maallaqni kun sirriin guuramne warri jedhu immoo nunu dubbatuu qaba. Asii ijoon buruhoo rakkoo biraan fiduu sadarkaa biraatti nama ceesisu ilaalcha biraa keessa nama galchuu tarkaanfii biraa namatti hin fudhachiisu qoqqoodumsi jidduu kana keessatti hin dhufu dhimma amantaa keenyatti wal fakkaataa waan jedhuudha dhimmi mallaqa kana ijoon dubbii kennaa malee wanni isin nu hubatuu qabdan wanni immoo namni birallee hubatuu qabu har'allee borullee kan sirrii hin ta'in kanaadha. Kana wanni jedhaa jiru kana nu hubadhaa sirrii miti maaliif qaba ani bareegaa yoo nama tokko diinii kiyyaaf jecha amantaa kiyyaaf jecha wareegama kaffalee nama tokko seeratti dhiyeesse galatoomidha. Mallaqaan galatoomidha. Mallaqaan guurama. Mallaqaan kan galatoominaa qabu. Akkaawuntii nama maxxansanii. So kun sirrii mitiidha wanni jechuu barbaadnu kanarratti hundaa'ati kanarratti yaada keessa warri kennatu barbaadan kennadhaa jechuu barbaade galatooma. Hayyee jala galatoma ana gandaan wanni ani raasaa ture fiigoonni namni garii ol ba'ee asirratti dubbatu walii faallaadha. Kan inni dubbachaa jiru namni namarratti wal jaaree nama tokko irratti akka waan biyyi baddee tokkotti didichee biyya deebite tala lama deebite wanni kuni dhimma amantii yoo ta'e kiliir ta'ee amantii dubbachuu waan biraa ta'ee amantii jala dawoo godhatanii lola labsuu uummata saamuu duula hedduu wal qabatee hojii deemaa jira. Ansan wanni sun sirrii miti amantiidhaaf gabbaataa amantiidhaaf sagalee ta'ii dubbadhu amantii hante jaaladhu abbaan waan fedhetti amanu amantii hante akkuma jaalattu tana maatis kabajii kaayoon tiyyaa. Namni tokko mucaa waa balleessa jedhan sirrii godhee jechuu kiyyaa miti sun adabamee to'annaa jala oole of course to'annaa jala ooluu qabatte amana san to'annaa jala eega oole immoo tankaarfii irraatti tankaarfii biraa injifannoo culluqaa galmeessinaa jettanii didichuun hin barbaachisu. Nuti hundinuu Oromoodha. Amantiilee adda adda taanu du'aa fi jiruu wajji qabnaa. Gaddaaf gammachuu wajji qabnaa. Gaddaaf gammachuu ufuma harka keenya nufitti gammachuu teenya ofirraa fuunee gaddaa harka keenya nufitti hin finnu. Afaan keenya nufitti hin finnu. Qabeenya keenya nufitti hin finnu. Takutti irraa haa barannu. Oromoo kutaa fi lagaan gandaan qooddanii wal nyaachisaa hoolitti naisisaa turtan. Arra deebitanii lola amantii nutti labsiisuu deemtanii. Lolli amantii yoo ka'e immoo kutaa takka illee addan qoodu ganda tokko illee hambisu mana manatti nama hundatti ulaa dhadhayaa kanaafuu itti yaadaa jechuun barbaadan gama kiyyaani as gubbaa dhuftee immoo akka ramaa sheekaa yookaan abbaa amantii tokkotti murtii kennuudhaaf ajjeesaa amantiin ajjeesaa ittiin ajjeesna jettu ati du'i deemi rabbi si ajjeesu ati fifuu du'aa jiraa fakkaatu malee jiraa miti namni namaaf du'aa hawwu namaa miti budaadha bulguu taate malee. Namni dogoggora hin jiru abbaan fedhanii dogoggora sheenii dogoggora qeesii dogoggora profeesarii dogoggora faranjiin maaliif haa teknooloojii profeesarotiin doktorootiin waan dogoggora misteeka uumaa ooltii miti haa yaa'ii fiddee hojii nama godhaa jirtu hojii namni beekaadha beekumsa qabatanii hojjetan hunda kana bakka buusaa jirtu so ilmi namaa kan dogoggora hin jiru gaafa namni dogoggore wal gorsuu karatti wal deebisuu wal eemarachuu Sambira kuteemu ambatti diinatti wal kennuun aadaa maleedha. Ta'uufiifuu wal gootan caalaa miidiyaa kanarratti sooshaal miidiyaa Oromoo malee jira kan namni gabbee amantii wal xiqqeessu kan namni gabbee aadaa wal xiqqeessu gosa wal xiqqeessu. Hin jiru. Sooshaal miidiyaa kana Oromoo qofaa miti kan fayyadamu. Garuu akka Oromootti os deebinee ilaallee Oromoon hayyoota siyaasaa jetta hayyuun siyaasaa gad deebi'eetti akka ijoollee xiqqoota sirraa wal arrabsaa. Sheekotii jettaa sheekotiin gad deebitee wal arrabsiti sheekotiin gad deebitee barqaama saalaa gaffiddee as gubbaadha akkas godhaa akkasitti salaa akkasitti keessaa gaffuudhaa keessa akkasitti ol kaa'aa jettii bar safuu cabsite amma namoonni tokko tokko godhufee safuun cabsinaa akkatti haasa'an hunjuu osuma beeynuus na malee warri silaa an beekadha abbaa amantiiti warra safuu eegu yanii eeynuu safuu eegaan jiran boleessoo gabaa ummatti tokkotti irraa waa baradhaa
lola amantii itti fidina lola warra femasota walolaa turtan warra hattoota jechuudha femasa maali miti oromoo femasan qabdu hattuu malee femasni oromoo guddaanu oromoo hateetam qote kame ka oromoo dhaa waa godhe keesha oromoo dubbisee kutu miskiina boochisee ilmaan haadha hiyyeessaa ficcisiisee kararraa miliquu wanni oromoon beektu agarsiisu. As keessatti immoo namni dhuunfaa tokko dogoggoreef gabbaatee garee wal jaartee warri kaleessa oromoodhaaf gartee takkaa nagayaa hawwitee hin beekne akka nama gartee beekaa tokko fakkeessitee beekumsa hin qabdu beekamtii argatte malee beekumsa biraan qabne sanaan hawaasa hin joonjessin hawaasa walitti naqinii taa'ii fokkoraan qabaa ganna dhiisan tuni garuu sin geessitu. Keessattuu adda durummaadhaan warra garee shayxaanaa sanaa fi garee warra geeyii sanaa hundi ishiidhaa warra harki isaanii xureeti. Kun haqa miskiinaa nyaate, kun kan miskiina wal ficcisiise, deemaa qulqullaa'aa dura ofumaafuu haqa barbaaduuf ati nama haqaa ta'uu qabda bare qulqulluu ta'uu qabda. Ati siin ofiifuu xurii siin hatuu wasakaa akkamitti deemtee haqan barbaadaa yookaan amantii san bakka buutan. Atuu amantiin qabdu, amantii itti amante deemii nama dullamis hin jetti. Hin jettu. Saniifuu isin ofiifuu uummata wasakaa, uummata xuriidhaa. Kun kan miskiina saamu, kun kan ilmoo haadha hiyyeessaa ta'a deemeetiin biyyaa bahee of jijjiiree maatii jijjiirettee cinqamtee waan warri qabu warra galaa fudhattee biyya gammoojjii saaraa tana keessa deemtee biyya arabaa tana dhayitee hakitti muka hedduutti wal naysiisaa turte gariin keessan. Har'a gabbaateeti nama kanaa waa balleessee ati eenyudhaati kan namatti badii muruuf deemtu. Ati fiifuu yakkamaadha. Yakka keetiifuu itti gaafatamuu qabda dura namatti waa muruuf fiiguu dura ani eenyu jii dura of laalee dhaabbadhu. Ati femasummaa yookaan kijibaan yookaan hannaan ati barbartee argatte malee haqa dalayideetii miti. Miskiina meeqa bochifteeti. Wal beeyna. Asirra hojii jirra dubbatullee baannu akka keessanitti illee gabbaanee galgalaa ganama as gubbaa teenyee iyyuu baannu of course ni dalaganna as gubbaa saa teenyee iyyuu hin qabna ammaa dalagataa inni isinitti dubbatu jira malee gaafa jabaatte garuu ni dubbannaa jechuudha akka ammaa hatti dubbiin bakka hamtuu geessee ni dubbannaa jechuudha duraanis takka darbataa turre. Amma wanni dubbadheef illee lolli lola garee ijaaramuu deema. Gareen tun ijaaramtee gaafa akkatti jabaattee xiittee obboleessoo har'a gurbaa kanaaf deemti. Boru maaliif deemti? Dhuguma gurbaa kanaaf to'annaa seera gara oolchuudhaaf akkatti oriyaanii? No. Wanni ajandaan kun waa hedduu of keessaa qaba jedhan. Ajandaan tokko ta'a ajandaa saamichaati. Hannaaf deeman. Hannaaf deemanii garii isinuu irraa dubbatanii akkaawuntii fi waan adda addatti fiiguu gargaarsatti fiiguu namni du'e hin jiru maa gargaarsi guramaaf eessa dhaquu deema gargaarsi kun maaliin godhamuu deema. Kana dura maallaqa guranii ijoollee biyya arabaa keessa jirtu qawwee binnaa keenii qawwee bitanii ijoolleen qawwee harkaa guramtee qawwee wal dha'uu dadhabnaa amma kootutti wal fixe ijoolleen. Ammallee uuma akkasitti deebuu deeman adabaddaa. Haamaree foon seenee kutaa kafuulee waraabisaa inni nu waraabimu maal jeddeema rabbi isaa haa waraanu waraanamaan jechuudha. Akkanaa kana jechuun kormaa jeddaal. Fitu qabnaa, ciruu qabnaa, irra marsii bubuqqisiidha warri isaan deemaniin kunnuun baasu. Akka amantiitti Oromoo ijoollee waliif buute amantiidhaan dhufnaan akka gandatti fedhan wal nyaataa turtanii wal nyaadhaa, muka walitti naqaa turtanii walitti naqaa amantiin dhufnaan garuu san caalaa baddi. Amma lolli kutaa fi gandaa qabbanaa jennaan lola amantii eegaluu deeman. Gabaabatti inni si ibsu barbaada. Poointiin tiyyaa meen poointiin kana. Waan kana femasootii fi gareen shayxaanaatu harka wal keessaa qabdi. Lolli kutaa fi gandaa dhaabbate amma hagusaatti dhumate lola amantii eegaluu deemanii ija banadhaa abbaan fedhe itti amanii fedhe amanuu baadhuu gaafa sirra geessanii gartaa jechuudha. Kanuma jedha hadhumaati dalagaa keessan jira yeroo gaarii qabaadhaa yoo haasaa qabaachuu baattan nan cufa. Yeroo biraa walitti deemu. Waan gaarii kaaste turumbaddu amma wanni beeyta keessoon jirullee anuu ammaan hin dagadhe. Wanni gama mallaqaa kana wal fidee garee amma waajii jedhamu fawwalee jedhamu kana garas illee mallaqa guuruu jiranii hin dhiisnu jedhanii ofii kiyyaayyee waan jala ture arge rakkoon guddaa waan akkana irraa dhufe na fakkaataara nama. Miliyooniin rakkoon kanarraa hin dhufne jarattiin guyyaa namichi qabame dheengaddaa meeqaa gurbaan qabame kan leen qabame guyyaa san Mubaarak musammaa leenca lama kennee gargaarsi gaafuma sanuu 50 kennu 20 kennu taa'ee ilaalaa ture guuramaa ture gaafa seegalte gaafa namni wal jaaree waan akkasii godhu garee waajiidha akkuma jechuun dandeenyu beekadha jarana dhaggeeffadha xixiqqoo namatti qabda qubni afur abbatees deebi'a
Laaka mallaqaan deeggaru ani xurumbaa dubeeyta Yes, mallaqa of course. bu'uuf kana. Gaafa isaan akkas eenyu eegalee ilaala. Anama eenyu eegalee ilaala malee eenyutu boodarra godhee ilaalu akka fayyadatan. Sun sirriidha. Karaa Mallaqa namaa karaa wallahi. ati baafterraa hin deeminaan jechuu waan rabbi jibbeet jeen tapana. Ufii karaa ati fi baafte waan ati fi gootu. Mallaqaan deeggaramuun amantaa feennuyyuu taanaan namni ruhii kenna amantaa ofiitiif. Nuti akkasi beeyna amantaa ofiitiif namni kamuu beeytani. Yes. Ruhii ofii ni kenna. Garuu rakkoo guddaa jararra ga'een argine amantaa ofiitiif mucaa kana qabsiisanii qabsiifame yoo wanni biraallee deemamaa jiraate. Rakkoon biraallee aga jarri mucaa kana qabsiifte jararra deemamaa jiraate. Mariidhaan guyyaa takka lama kanaa keessatti miti. Waan akkanaatu jira. Ijoollee tanarratti waan akkanatti deemsisaaraadhe. Yoo gama amantaa kaaniitiin illee warri miliyoon deeggaru dhiibbaa geessaa jiraate ragaa qabatamaa waliin evidensii waliin as fidanii hawaasa ofii kana afoo qabanii waan akkanaatti jira maal jettan jedhanii namaan mari'atan. Akkasi yaadni xiyyaaf kan keessa exactly tokkuma justice. Gurbaa san to'annaa jala oolee miti. Eega to'annaa jala oolee hanga gurbaa achitti takkaarri biraa irratti fudhachiifna jan caalaa maallaqa guuruuf fiiguu caalaa nama san sirreessuudhaaf bar uleen nama sirreessitu. Gurbaan sun takkaa jirtu inni nu toobatee mucaan sun gowwaatee jira. Dhiifama Oromoo dhiifama ichaa ture gaafa sanu hayyee hidhamee miti. Dhiifamaa sun ta dhugaati moota sobaatii qofa mirkaneeffatanii gaffidanii insuma saniiwuu qajeelchuudhaaf gaffidanii Oromootti gaffidanii jin baakka amma iyyanii maallaqa guuran kaatti aboo kootuti dhiifama haasii godhu hawaasni. Wanni ati balleessite waan guddoodha. Amantii takka qofatti hin balleessine. Ortodoksii illee arrabsaa ture. Gurbaan amantii musliimaa qofaa miti. Anamma kan hin bakka akkaawuntii gurgurate xurumbadi waan sitti mukeessa. Akkaawuntii guddicha hin gurgurate. Mallaqa guddaa gurguratan akkaawuntii yoo hin beeyta narra beeyta jedhee. Warri asirraa waa boca lukuun hundi amantii fi miti beekan kunis qubqam kasabaa iyyus sabaa fi miti. Hundi ishiidhaa biizinasa. Akkaawuntii kanaan guddisee deebi'ee gurguratanan beeka. Ni gurgurate akkaawuntii gurgurannan ka amma ittiin gadi bahee alayhi salaatu wassalaam rasuula rabbiitiif amantii distii qabatee as bahee arrabsu kana isallee guddifachuufi. Akkaawuntii isaa kunoo nama maqaa isaatiin akkaawuntiin jiru akkaawuntii sadii argaa gammanni hidhame. 250,000 kanaa oliin jira. Akkaawuntii gurguddaa ofii gurguratee as baay'adha kanaan amantii yoo arrabsan malee feemasuun hin jiru amma zamana kanan beeyta miirasii gala sirri beeyta sooshaal miidiyaa irra turte jira. Naaf gala barsuun sirriidha. Gurbaan to'annaa jala oolee miti. Silaa gurbaa san sirreessuudhaaf akki amma godhamaa jiru kuni nula amantitti nula itti jechuutti jira. Gurbaan waan godhe sirrii jechaan jiru bara maal ta'e barasa fayyadu. Gurbaan sirrii hin goone ammoo yoo karaa kanaan itti deemame gurbaa sanii miti kabaree akkasii hedduutti oomishama. Galtee waan kana dhossaan gurbaa fidanii hidhanii miti oduu gaduu hin baane mucaan achumatti toobatee ittiin deebu jee yoo itti deebitee tankaarfi kanaa qaama seeraa akka waan jiruuf farramsiisanii gabbaasanii gurbaa gallakkisanii dubbii tanaa osoo Oromoo keessa babal'attee hawaasa walitti naquun geenye fixuu qaban turte silaa isaanummaan garummaan turuun baana akka kiyyetti hin baana. Yaa anillee kanan deeggaruu girrigirrii nurra dhaabuu qabdi sheekoleen teennallee nu isiniin isin kabanya isin jaalanna waan raawwattan amantaa teenna bar akkanan eeyyamtu alayhi salaatu wassalaam rasuulli rabbii bar makkaa keessatti nama amantaa kiristaanaa kan akka gaarii yoo qabaanne nutti as hawaasni kun nurraa simataa dhufa. Geerrarsa nurraan feetu amantiin teenna. Aksan exactly wanni jechuun jiru kana geerrarsi hin barbaachisu. Yaa dhiirri jechaan goota jechaan amantaa islaamummaa keessatti hojii bichaan argisiifte qabdanii argisiiftanii mi silent seera harka jira. Dibbee wanni tumtaniif hin jiru afyaatanii. Gaafa rakkoo gama biraatiin isinirra dhufaa jiraate gabbaatanii yoo hawaasa beeksisuun barbaachise kunoo waan akkanaatu jira. Hawaasni keenya nuu beeka. Nuti amantaa kennaaf qoosaan hin jirtu lubbuu kennaarra. Lubbuu kenna kennine ammoo amantaa teenya kabachisiifanna yoo jettan akkasitti malee gaduma baatanii osoo irra ooltanii jirtan akka namarran oolleetti gabbaatanii dhugaa keessanillee balleessuudhaaf hawaasa akka amantii wal fixu gochuun gaarii miti. Akka namummaatillee hin deeggarru amantaa ni jaalanna. Namni amantaa ofii jibbu hin jiru. Anamma dhugaa rabbi osoo nama san akkasitti isaa arrabsu arge hin dhiisu akkana haa ta'u nama waan isin har'a gadi fiddanii akkaawuntii maxxansitanii waan akkaawuntii kana miira keessa nu seensise malee amantii jibbinee miti warri jala kana teettanii nu dhageeffataa jirtanillee. Amantii teenna jibbineetii miti. Eega seera dhiyeeffame duulli akkaawuntii maxxansuudha. Keessoon hin hojjetu namni waan hojjetu abbammaan fedhee kan maan amantii kamiitu
keessoon hojjedha. Jarumti sun bari jarumti sun amma dengadda maal jechaa turani gargaarsa kadhataa turan ufumaaf mataa ofiitifu akka na godha sappoorti na godha abalu sappoorti godha waliif kadhatti inki jibdii gareen tuni amantii barkan buutu nama amantii waliin naqu deemtidha gabaabatti jira kan fooloo na godha abalu fooloo godha fooloo ittiin guuratti as deebi gargaarsa akkaawuntii abaluu malitti jedhan ammas garee qabdichuma keessattu ufiifuu warra bakka lama jirti namicha gargaarsan barbaanne abaluuf illee guura maaliif booda hattuun hanarratti walii galteetti hirmaannarratti wal dhabdii jetti Oromoon. Akka hirmaannarratti waliin dhabnee fi abaluufis abaluullee gargaaramu abaluu gargaaramu nama rakkoon qabne maalirraa gargaarama. Rakkataan Oromoo meeqa jira kaasirraa qabsoo Oromoo irratti rasaasni dudda kana keessa jiru rasaasni lama keessa jiru kasaan gargaaruu jedhanii gubbaa amma deemee waa kadhatu. Haati Oromoo takaleen feel taate meeqa jira kasaan gargaarsisuu jedhanii deemanii galgalaa ganama geema taphatan. Sababaa geema isaanii mana baranii fi gargaarsa qabuu fi didanii itti ashoofaa jiran. Nama meeqa jira wiilcheerrii dhabee miilan hudduu lafarra shorrobu. Nama fayyaa qabu, ka maallaqa qabu, ka biizinasa qabu. Akkamitti haa gargaaramu goota maarreeti, goota jinniiti, obboleessa amantii danteetiif yoo waa takka gartee wareega kafaltee mataa keetiif. Ammoo amantii jala da'oo godhattee hawaasa saamuufaa waashisha godhuu qocee dha'uu hanga duri malee amma booda Oromoo hanga tokko bayyanatte gowwaa rabbis ni ta'e elmadhaa. Saniin alaa namni harka isinitti kennee galgalaa ganama elmattanii isin jiru isinitti isin dhiifnu isin dura dhaabbannee isin saaxillaa amantii fi keessanii kana rabbi fixe jedhe madaamiin dhumatti abbo madaamiin dhumate amma maal jedhanii seenuu waan guddaadha amma gurbaan kun duu qabaa jenna okay gurbaan kun kaduraatii miti warri duraa duu qabaa jennaa nuti awwalee musammaa dura takka faa'iisa kan murtiin duraa irratti namuu qabduun jaan gaafa isaan callisanii arrammoo kun sagalee qabaa Feemasa isa sagalee ta'uu jira inni sodaatamaa irraan dubbatamu to'annaa jalan oolu kan boo nama to'annaa isa gartee isa sagalee ta'uu hin qabne kan feemasa waliin beeyne badiin awwalee fi badiin gurbaa kanaa bar garaagarummaa hin qabdu. Awwaleen bar isaan beetaa arrabsaa ture bar mana ofii banatee arrabsee mitire awwaleen isaan beetaa arrabsaa ture awwaleen tankaarfii culluqaa akkasii maa nuuf fudhatu oolan. Amma immoo gurbaan miskiinticha kan biyya baqaa keessa jiru maaliif seelanii sabbataan kadu'elleen qabrii beeti duulummaa barbaachisa jedhan. Dhuguma gurbaa kanaaf immoo awwaleen gaafsan ni qabama beeyta. Nuti hordofaa turre namni kenna wanni amma kaasnu maali xurumbadu lallabatu waa balleessa. Warri amantaa biraallee kasi deeggaree si waliin qabu sila. Nuti ol baasnee sooshaal miidiyaa irra lallabna akka isaa haalli mijatu gooni. Awwalee gaafnu ol baasnee sooshaal miidiyaa irra lallabne jarattiin taqanaqaanyi miiree akka amantiin kee xiqqaatu feeti amantii jaraa lallabaara mallaqattii sappoorti godhanii turki keessaa yeroo san baasan gurbaa. Kallattii kana namni waa hojjetu sooshaal miidiyaa irra atin fidu. Namni dhugamaan quuqama qabdan namni amantaa keessanii quuqama qabdan keessaa wal gurmeessaa yoo barbaadan sappoortii wal godha akka nama waa amantaa teessan xiqqeessu seera dhiyeessitan godha. Hin ajjeefnaa gadi baatanii bakkuma geettanii miidiyaa irraa nutti lallabina. Ajjeesu yoo feetan deemaa keessan ajjeesaa dhiirri akkasi amantaa teennaa yoo amantaa ofiitiif yoo nama wareeguu barbaadan amantaa ofiitiif yoo lubbuu kennanii lubbuu yoo fide sila maaltu fide amantaa keetiif duutamii ati egaa amantaa keetiif duute quuqama yoo qabaate sappoortima keessan maaltu fide amma ka keessan fidetu asirratti ol ba'e maaluma sappoorti amantaa dhamii maaliif duyiiti ajjeesi kalaas. Sabaa'ee sunnaa galee maaliif siin jedhe seeta yoo qabamuun barbaachise seera dhiyeessitaa mi'atti gaafa ol baaftee lallabdee beeytaa gaafa ol baaftee wannaa gootee hawaasa kanarra dubbatte namni sun haala mijeeffataa karaa si jalaa darbe. Irra darbame awwalelleeni bakkuma fedhee haa tarkaanfatu turkii irraa gara biraatu haa tarkaanfatu. Hirmaannan akka har'a miskiina kanarratti wal ijaaranii ka'anii gurmaayanii akkatti fincilan kanaa fi kan isarratti fincilan garaagarummaa qaba. Maal awwaleen dachii ilmi namaa keessa deemu keessa jira bara. Tarkaanfiin irratti fudhatamu kan har'a cululuqaa jedhanii wal ijaaranii halkanii guyyaa miidiyaa irra bulanii akkaawuntii maxxansanii ka'an kana isarratti hin kaane. Maali kunii fi kun garaagarummaan inni qabu? Badiin kanaa fi kanaa maa inni? Ijoolleen teennaa baay'ee jira Giriikii iyyuu bara. Kanaafuu akkaawuntiin kanaaf maxxanu maa inni?
gaafa sanbar akkuma turumba durreef kaase inda'um kun adduma ofii laayibii waraabee amantaa keenya xiqqeessemi jararra taa'ee awwaleen bar konfidensiidhaan jara bira taa'ee sheekotuma har'a garee ijaaranii gurbaa kanarratti tarkaanfinaa fudhatamu jedhu kana bira taa'ee jedhaanii ture bar arrabsaa ture jarumarra taa'ee bar gastii isaanii gubbaa taa'ee awwalee. Awwaleellee tarkaanfiin irra fudhatamaa kana beeka. Kanaafuu wanni nu jedhaa jirru mucaan kun tarkaanfiin irratti fudhatame taanaan awwal irratti illee fudhatamu isaa fi fakkaatota isaa warra isa duraati irratti illee fudhatamuun dirqama. Justice wanni jechaa turre kanuma bara gubbaa kanatti akkatti haatanii iyyitanii fiiguun keessan akka awwalettis nu haaftu nu godhaa jettanii. Awwaleellee baasuu hinna boolla inni ta'e dhiisaame awwalee gastii irra fiigu kana waan guddaan seenaa. Turumbadu. Ayyee. Amma isin maal jechaa jirtu badiidha jechuu keessanii amma waa'ee miidiyaan irratti dubbatamuun kun. Badiidha. Ati gaariidha jettaa? Eekaa. Mee akkamitti? Akka kamitti iyyuu? Akka kamitti miti fakkeenyaaf amantaa keetiif ni quuqamta lubbuu kee ni kennita. Nama amantaa keetiif lubbuu kennita ati mallaqaan amantaa keetiif lubbuu kennita moo wareegama amantaa kee jaalattuun lubbuu kennita fakkeenyaaf wayita mallaqa sii guuran maal jedhanii sii guuran. Dhaggeeffadhu lubbuus ta'ee birriis ta'ee waan na barbaachise karaa hundaaniyyuu amantaa kootiif nan wareegama. Amantaa kamtu jedha mallaqa guuraa ka jedhu wareegama ati wareegami. Mee amantaa kamii? Amantaan kam waan barbaachisu gochuun dirqama amantaan kamiyyuu waan barbaachisu hundayyuu numa godha diigalee. Akkamitti? Birriis akkamitti? Bakka kamitti? Waan barbaachisu qoyaanii waan barbaachisu yoo lubbuu si barbaachisa ta'e lubbuu kee kennee yoo maallaqa si barbaachisa ta'e maallaqa kee kennuudha. Waan si barbaachisa lubbuu kee kennite yookaan ajjeefte duute sunoma jiru wareegamte yookaan ajjeese yookaan wareegamte erga nama tokko qabdee seeratti dhiyeessite seeratu murtii itti kenna seeratu yookaan du'uu qaba jedha yookaan seeratu mootu irraa barsiisee gadi dhiisa wanni ati nama asihii nama qabe kanaaf maallaqa guuran maaltu jira siif maaliif guuran hin miidhamte hin dibamte hin duute wanni sii guuranii baate fakkeenyaaf. Waan guuramaa rubbeettaa amma waan hin beekne irraa maasuuf taate. Akkamitti beekne saba waan si gaafadha. Ati musliima moo kiristaana? Ani musliima alhamdulillah. Ati musliima mi waan jedhu godhaaran immoo beektaa keessan waan jedhu hojjetaaran hin beektaa? Mee ati nuu ibsi ishii maaliif godhan? Nama dibame. Akka keenya keessa dhaggeeffadhu sitti hima akaawuntii hojjetaaraniin immoo wallaahi waan hin dhagaa turedha waan hin jira taa'ee dhaggeeffadhaa turedha jechuudha. Ani akaawuntii kanaan bilookameen jira garee jiraa keessaa garuu akaawuntii biraatiin dhageenan dhaggeeffadha. Maal godhani beektaa jarra sirratti baasuu dhiisanii akaawuntii akkuma kanatti waan ta'e irratti barreessanii jechuudha. Sirriitti jiran hordofa. Akaawuntii akkuma keenya kanatti barreessanii intiniif xabaqaa bituudhaaf qophaa'aa jiru. Kunis akkuma sana akka xabaqaan hin bitamne deeggarsa godha maara malee nama sanaaf deeggaramaa hin jiru siif agalu okee? Eeshe jalqaba eenyu kaase jalqaba argaan ture anillee akkuma ilaalaa ture jalqaba namni akaawuntii maxxansee maallaqa guuree jara san immoo jara keenya. Jarsun wanti guurameef nama ijoolleen hundiyyuu akka irratti hirmaatanuuf malee anfa ijoolleen warri dhaqanii gara baasan sun kadhataniitu hin taane akka namni hundi masalan an fakkeenyaaf aamileen argadhaa mire anam fakkeenyaaf nama natti dhiyaatu qabuudhaaf nan danda'a jechuudha. Si galee akka ijoolleen aamilee argatanii boriitu nama amantaa keenya tuqu. Kanaafuu amantaaf hin quuqamne jechuudha. Mallaqaan aamilee godhatanii amantaa ofiitiif du'an jechuudha. Garasitti fudhannaa mire? Waan barbaachisu hundaan bira dhaabbattee amantaa keetiif wareegamuu qabda ka waan barbaachisu. La ati wareegamuun sirriidha bar walii galla wareegama. An amantaa kiyyaaf quuqamee lubbuu kiyya dabarsuun kiyya sirriidha. Garuu sabaa yaadii ni jajjabeessina hamilee argataa borullee amantaa ofiititti haa tarkaanfatu yoo jedhame amantaaf osoo hin taane mallaqaaf jechuudhaan kan iddoo mara keessa labee iddoo mara keessa akka saree maraattee fiigee nama ittiin qabu amantaa kiyyaaf quuqamee ofii kiyyaaf beekee amantaan kiyya lubbuu kiyyaa ol ta'uu osoo saniif jedheen deemne mallaqa hawaasni duuba dhaabbatee sappoortii naaf godhuufi lubbuu kiyya wareegaa jechuudha. Kanaan fudhannaa mire? Amma sitti nama dhaggeeffadhu abbaan barbaade an fakkeenyaaf namni birriidhaan illee yoo bitame dantaa jiraatti jarri birriidhaan bitanii nu arrabsiisaa jiru waan ta'eef birriidhaan bittee illee nama qabsiiftee maafi mushkila aadii leemin amantaan keenya hin xiqqeeffamu namni hundiyyuu irraa barata waan ta'eef ati amma muslima taatee kaatee kan jira deeggartu ganna ajaa'ibdi ofii. Lakki ani seera deeggaraa jira deeggaruu miti. Sabayaat. Eshi si kenna. Sabayaat sakka ofii. Maqaan keenyudha. Kun akkuma targaartu kan riim. Riim miti maqaan kee kan dhugaa eenyudha. Kan ma dhugaa akka namaatti dubbadhu. Reemee miti.
ريم محمد. أنا أخن كريم هذا مريم. ريم جدي من وين؟ أي ريم ومفتة دون سيامة. وأنا تما استقنا أتي أني دقر تاعت مثل ما دقر بلد هكذا دقر على قفل استنما. سبرا ويتي ذا فكرت موت برضو نقفل. وتاكا دقر. ايش لك عندك؟ غربا وامبلس نيوات الشيء تانجرو. أكاد تلال سنتين خرات تلال تقف تلالون كم ندير كمان كم ندير أكاد هو سنتين تيوبتو دير كمان كم نتسكا هو بنتي حاسن نمالي أكاد هو تتيم دي كستنو بدو نتخلال أجرو خدو بتشاجرو إجا أمانتي تندوغا غربا وامبلس سميتي أمانتين تكا أمانتين نريس إسلاما أكس إسلاما أنس ننجالد ثريا تنرى جالتهم ملا أنس نمن جالد دعا نمي نرى جالد جرو جتنا منانس سنيفو أكوان أمانتي فنجالد لست فكاتن asmaarta kana wali siibtu barbaadu salamada gargaasa maaree jaaranii gruupii jaaranii achi keessan jira maaree dhagaan tureet eenyutu waan kana eegalee siin jeesaa baay'ee garee shayxaanaa tanaattu eegalee fi garee fi masotii warra hundaa homma hobdutti wal nama eegsisaa turte tanaattu eegalee jalqaba yoo isaan eegalan obsigaa garee fi dhaggeeffadhe siloon dubbanne amma haafita dhuu gaan fitadhe dubbata yoo kaa'u hogga dubbatu fete gizuu takka dubbadhu fitadhuuti sanboodan dubbada obboleessa mutu guddaa namni amma olseenti. Musuma biraati tasi jaraattu eegale jara keenya kanaa eegale keenya ganneen moo harka walirra qabuun taatu hayni karabbiiti kasii miti saniifuu jarri kun yoo eegale isaan yoo dhumarra dhufanii waan jarri keessan kun warri shayxanaa kun godhe kana godhe isaan komachuu hin qabnu kama eegale santu karaa baase akkas godhuu hin qaban jechuu barbaadeeti jalqaba isaanummaanu gurbaan qabame to'annoo seeraa jala oole gurbaan sun ogguma sanuu qabamee tuumaa deemu sanuu dhiifama jechaa ture. Namni tokko waa balleessee nan balleessee badii fi beekee dhiifamaa eega jetti Oromoon maal jetti tolli hayaan dabarree lolli bagaan dabarree jette. So gurbaan wanni isaan irraa fedhan gurbaa sana ajjeechisuudha moo kaayyoo biraa qaban gurbaan waan balleessatti dhiifama gaafate eegatti gaabbetti dhufee yookaan miidiyaatti viidiyoo waraabee hawaasa kiyyaa ani sittin balleessee warri amantii musliimaati fi amantii ortodoksii illee hordoftan dhiifamaa jiyyanii gorsanii karaa kaanii karaa deebisuudha moo maallaqa guuranii warra gartee gizaasa maal jetta mastaawata harkaan odoo waa dhiyeessullee taatu harkaan waa dhee harki xiqqisha mummurame leenca islaamaa maarree hamzaa jaarraa kanaa jedhanii iyyanii gadoodanii gargaarsa gulu gargaarsa kun har'a halammadaati kan eegalame kan guuramu jiru. Guyyaa takka godhanii hin dhiifne itti deebi'an ammallee itti deddeebii keessaan dhaga'amu reeyyan. So isaanii waan kana godhaa jirutti jarri kun maaliif waan kana godhan isaan qabachuu hin dandeenyu. Ka eegale kanaattuu dubbii. Silaa to'annaa seeraa jala oolee achumatti jaarsummaan dhaqanii gurbaa nuti hamtuun itillee hin feenu dogoggorra kan eega hubatetti gabba dhiifama gaafadhu jedhanii dhiifama gaafachisanii gadhiisudha khalaas ilma Oromooti. Hamtuun isaa hamtu teenya. Amantii fedhe haa qabaatu namni dogoggorre hin jiru wanni nuti haasaa turre kanas durallee gurbaan waan gaariin goone atilleen taarraan tana amantii jaaladheettuuni yoo barru dogoggoruu mala ilma namaati maleekaa miti. Saniif akkasitti hubadhaa nuti hajachaa jirru tana dura Oromoon gandaan kutaa fi kanaan wal qooddee muka hudduutti wal naqaa turte ni beeyta miidiyaa kanarra warri turtan hundinuu waan irra deebi'ee sitti himuu miti. Amma immoo lola amantiidhatiin gaafa gad dhufte lolli amantii kutaa kamillee addan qoodu ganda kamillee addan hambisu Oromoo guutuu walitti naqaa jechuudha. Sooshaal miidiyaa kan fayyadamu immoo Oromoo qofaa miti. Akka Itoophiyaatti yoo fudhanne Itoophiyaan sablammoota meeqatu keessa jira. Akka keenyaa kanatti gabbaatee amantii maa waliin nyaanne kutaadhaan maa waliin nyaanne yoomis barannaa keessattuu namoonni feemasa Oromooti jennuun fi abbootii amantaati jennuun gaafa gad deebi'anii dhimma hawaasummaa gidduutti ibidda uumu belbeltuu ibidda xabii yookaan akka hawaasni wal nyaatu godhuu irratti gisee fokas godhanii waan akkanaa kana ajandaa akkanaa kana kennanii jala oolan gaariin ta'uu gochaa jira. Gaafa jalqaba. Muka hudduutti wal naquu eegaltallee akkanumatti dubbachaa turre warri ofii deebi'ee muka hudduutti wal naqaa qabu isin binnaa jechaanii tureettu abaluu fi abaluu faatu anaa fi Maarkos gaafsillee ammallee sirrii miti wanni kun jaataman jiran gaafa duraattillee akkasumatti wanni kun sirrii miti Oromoon olaantummaa argattu hin jiru walqixxummaatti haa amannu Oromoo injifattu Oromoo cabsitu hin jiru nuti hundinuu Oromoodha gandaan baatanii kutaan baatanii wal nyaatuun nurraan barbaachiftu qaawwan ufittiin badinaa iyyeetiin dubbachaa ture
Bodora deebaniitu turumbatu fi maarkos ijoollee wal lolutti ergachaa turan. Har'a immoo warra abbootii amantii ofiin jettee sheexaanaa agartee kootii sheexaanaa uffattee haa ta'u gara seenaniiti amantiin Oromoo walitti naqutti jiran. Wanni ani dubbachuu jiru kana. So hanga yoom garummaan abbootiin garaa maal jette? Waa'ee amantaarra dubbataa jiru raawwattee namoota siifa. Dubbadhu meeshaa shaakalta fakkaata. Amma kan jedhan waa'ee amantaarra dubbatamaa jira. Achitti waa'ee amantaarra kan dubbatamaa jiru hin jiru. Kan dheengaddi godhamee ijoollee jajjabeessuuf yeroo ta'u amma waa'ee bakka sanatti bakka gargaarsaatti jechuudha. Kan dheengaddi godhamee ijoollee jajjabeessuuf yeroo ta'u kanarraa amma ajaa biraatii fi hin beektu yookiin maaliif jajjabeessite ijoollee sana? Raajummaan asirratti jajjabeessan maaliif jajjabeessite? Dhaggeeffadhu waan hin jajjabeessuuf waan jarri kadhatanii miti bar jarri kadhatanii miti kan jajjabeeffamaa jiran. Kadhatanii tuutaani barbaadanii tuutaani waan hin qabuun bira dhaabbata. Reem takka ta'e tana jechuun sagalee jaartuu jechuu bara. Ati ammas leenjisanii si bobbaasanii ati gamma biyya arabaa yoo jiraatte obboleettiitti jira dalagii maatii hantee gargaari dhaggeeffatu himaa. Ummu Sumayyaa yaa ummu Waliid yaa ummu Jinni jedhanii sitti kijibanii Allahu Akbar sitti jedhanii maallaqa waan ati qabdu sarkaa dubbisanii booda qullaa biyyatti galta. Dhiisi firraa waan akkasii. Dalagadhu maatii hantee gargaarii namaa ergamee waan itti amante qofaan deemu. Rumbadu. Amma asitti waa'een amantaa dubbatamaa hin jiru. Bakka sanatti waa'ee amantaarraa dubbatamaa hin jiru. Isin ajandaa barbaacha yoo ta'e malee waa'ee amantaarraa dubbatamaa hin jiru. Yoo san taate maa dhufta reeti? Dhaggeeffadhu kasitti makasitti ibsuufanii baru waan ta'e siif ibsuufanii. Kanneen gadi gargaarame dhimma dantaa kootiin hin gargaare malee jarri barbaadaniiti miti. Kanarraa immoo waan barbaadameef qaba gargaaramuun dirqama. Maaliif barbaadame? Okay, maaliif barbaadame? Ati okay. Ani Islaama bar. Anis Islaama dhaggeeffadhu. Hai. Ati na achi narra Islaama moo Islaamummaa sanaatti gosa qaba moo wanti ati beeytanii hin beeyne maal jedhama Islaama keessatti? An kanan jenne anatu sirra Islaamas hin jenne. Wanni barbaadameef suni okay wanni barbaadameef suni akka reefu tana achi gubbaa obbo Tasammaan keessan jiru garee Islaamaa qeerroo Islaamaa jaartanii qawweettitanii kiristaana fixuufi. Sani wanni barbaadame. Maaltu kana jedhe eenyutu akkas jedhe? So wanni barbaadameef ajandaan dhossaa sun maali? Maal haayir godhuu jirtan? Maal dhossu jirtan? Waan barbaadame fagaafasi waan biraati. Fagaafasi waan biraati. Jalli waan godhaaru nu beektaa? Waan daljuun godhaaru beektaati. Daljuun waan godhaaru beektaa? Waa takka godhaa hin jiran. Maal godhaa jiran? Waan singeeshina keessa maa galte qoyaate sila. Guddina xireet. Atiin tana jejjuuti jaasi? Maal jette? Jechuun waan an godhuu qabu siinatti himuu qabaa? Inna taatee ergi muslima taate yoo dandeessa deeggaruu dadhabde dhiisudha malee waa'ee jiraatu. Nama cubbuu namarratti wal jaalee namatti duulu hin deeggaru yoo biyyuu takkaa deeggareen beeku deeggaruu illee ta'a. Cubbuu miti yoo cubbuu ta'es masala nama fakkeenyaaf yoo cubbuu ta'es mataa jiraatiif itti gaafataman waan ta'eef. Yoo san ta'e xabaqaa maaltu si fidee akkas taanaan anis waan hin godhe kanaatti gaafatamaa. Ani jiran deeggara saniif qaba waan dhimmicha beeka keessa gadi fageesse saniif akka. Meera hima waasii dabala. Ati Amir al-Fat al-Muminii maqaan kan keeti. Afaan turumbadu. Mee oofsiiti. Amirtitti garee makarajaa keessatti. Deeggari ati. Fakkeenyaaf mucaa kana ajjeesuudhaaf maallaqa walitti guurtanii arma dura nabiyyi kennallee amantaa kennallee warri xiqqeesse hedduutu jira. Jaraaf maallaqa guurtanii wareegama maan kaffalina. Kana qofa irratti kaffaltan. Kanuma qofa dhuma gadi bahee amantaan keenya har'uma qofa tuqame. Dhaggeeffadhu waa'ee walee faara dubbataa turtaniimi. Masalan namni tokko akkuma nama fakkeenyaaf nama onnee qabuu fi nama onnee hin qabnetu jira. Sii galee aan fakkeenyaaf mucaanni kuni biyya dhiirri jiru jira ture kanaaf adamfame qabame. Garuu immoo ijoolleen warri biyya biraa jiran immoo dhiira miti sii galee sobaaf islaamummaa baatan illee sobanii intin jedhu malee namni amantaa isaatiif amantaa ofiitiif hin qabne siri maayyuu maallaqa sii guurra dhaqee laali sabayaan gisa koobsi takkaffaa ati reem mee obsi takkaffaa amantiin islaamaa akka amma itti jirtu kanatti na jajjura geeffadhu deem shaalaa qabaddooti. Amantiin islaamaa dubartoota akka tagabbaatee as gubbaa dhiiraafam simbuusuuf maan buuta dhaggeeffadhu nara dhaggeeffadhu. Amantiin islaamaa dubartuma islaamaa takka tagabbaatee dhiira wajjin baabsaa qabi atakaaroo keessa galii wajjin atakaaroo godheetu inuma hin jirtu. Tunuu takkaffaan ati ilaal
kiristaana amantii hin beeknerra sirra kiristaana amantii hin beeknerra wajjina ni kijibdaa jechuudha. Dubartiin shari'aa islaamaa keessatti dhiira wajji gattaa'e dhiirotoo taa'e dhiira wajjiin hoo hojii atamma halkan garee keessaa tamboo nama garsiisaan bultu. Yamin tamboo. Ayyoon lichee deeggarfee yookaan nagoota sirra dalageetumu. Maal irratti daladda? Tamboo tante irratti. Sirriitti adada gujiin ati booda nama rabsu asii nama ajandaa barbaadan illee beekee nama rabsu baay'ee dhugaa jettu sitti dubbadha malee beekee nama rabsu. Okay, akkas ta'an ajandaan barbaadu dhaggeeffadhu gaa. Ajandaan barbaadu dhaggeeffadhu. Dubartii wajjin haasan nuti beenu sheeka kan kee kasee argisan ergi beenu kootu jiin isaan. Lakki sheenni jinniin hin jiru jinni sitti naqu bismillah sheenni jinniin hin jiru sumatu jinniidha malee. Sababiyaad. As gabbaa'e akkasitti hin dubbatine. Sababiyaad. Akkas hin jedhamu. Neen dagaa. Dhiifama reef na galchitan yaada tokkoon qaba booda taraan hangaa. Inni dubbata rakkinna qaba. Ashi taraan hangaa booda jechuudha. Sabaayif. Carraa tokko naa kennitu dubbadhu. Dubbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ani yaani ni qabu turumbadhu anarra miti kan si beeku irra yoo xiqqaate amata afurin dura dhugaadha akkati dhugaadhaaf quuqamtan illee hin beeka. Garuu yaada kanarratti xiqqoo si jechi keessanis dhugaadha kan jaraas dhugaadha jedhee tan aman akka kiyyatti akka shanan gibeetti. Maal akkamitti yoo naan jettee fakkeenyaaf amma taateedhuma yeroo sana keessa mucaan qabame jedhu qaamni immoo mucaan sun akkamitti qabamaa bira dhaabbannaa jedhee socho'aa turetu jira miidiyuma kanarratti. Si galee maal godha xabaqaa binneeti akka inni ba'u goona jedhanii irratti dubbataa turan. Si galee namni kuni badii waan balleessee fi amantaa bakka illee hin bu'u namni kuni ajaan firan qabu biyya hin qabu ajaadha waan ta'eef namni waan balleesse tokko balleesse eenyuun illee yoo ta'e yoo abbaa fedha ta'e adabamuudha. Seerri akka nuti itti yaadnu kanaa miti seerri waan qabe gadi hin dhiisu. Akka itti dubbatu qaba akka itti deemsu qaba hojmaata mataasaa danda'e qaba seerri. Si galee qaamni biraa sun jechuudha qaamni dhimma kana irratti gurbaa kana deeggaraa jiru silaa ajaan hin deeggaramu gorfachuudhaaf yaalama malee eega dogoggoree namni kuni no karaarraa maqtee jirta annaa deebii jedha malee isuma amantaa isaa ta'e yoo ta'e jechuudha. Addeeffachuu qaba malee no gonkumaa gurbaan kun akkanatti qabamuu qabu akkanatti maal godhamuu qabu jedhamee qaama socho'aa jirutu jira jechuudha baasuudhaaf. Akka waan bilisaa tokkotti akka waan inni sirrii dalagee tokkotti kan yaadaa jirutu jira. Kanaafuu maal godhamuu qaba gareen kun lamaan jechuudha. Si galee kan adabamu jedhu jira kan hin adabamin jedhu jira. Amma adabbiin tarii ajjechaa ta'uu mala ajjechaa ta'uu dhiisuus hin mala namaan galu kun seerri waan qabe gadi dhiisu. Si galee dhiifama jennaanis ba'uunis hin mala. Ana ajjeefamu jedhee hin ajjeefama miti. Kanaafuu kun walloltaan barbaachisu suutumaan utuu wal hubachiiftanii baay'ee gaarii natti fakkaata jechuudha. Ana akka kiyyatti jechuudha. Si galee ayyaaduma kanaan qabaa. Galatoomaa isin jechuu godhudha. Galatoomaa bilisa kan nulleeni maali waan kana akka namni irraa waa baratuuf malee nuti nama tokko illee dhufaa wal loltiin qabnu ani mataan kiyyaa abbaan mana kana bane ani amantiitti ani musliima ani islaama amantiitti keessa nan jaalladha kabajan qabaaf akkasuma amantii namaatillee nan jaalladha nan kabajaaf abbichisaniif nan jaalladha waan itti amane kabajan qabaaf jechuudha waan fedhetti amanuu mirga qaba abbaani dirqama amantii amanutti amane jee naman dirqu innis waan fedhetti amane anis tiyya jabeeffatuun qaba malee tiyya ol kaasee matarra haadhee ta namaa kophee irra deemutti namanooni. Wanni irraa dubbachaa jirrus yoo ajjala turte aga tokko dhageessa jeeti yaada. Waan hawaasa walitti booressurraa uf qusatu qabnaadha nuti ergaan dabarfachuu jirru malee amantii gurbaan tokko sirrii godhechaa jirru. Gurbaan to'annaa jala eefa oole booda fokkoraan garee wal jaaranii nama tokko ol qabanii faarsanii hoggoo miirri ummata faanitti dhagamu maali miira walii eeguun dirqama ta'aa kajuun dubbachuu jiraan akka fayyatti namoonni nu keessaa baduun qabu wanumti fe'ellee yoo badde wanni galtee takka ni dhumatti garuu akka boru hawaasni kun
du'aaf jiru wal biran dhaabbanne goonee godaannisan dabarre walirratti dhiifnee dabaruun qabnu. Eega namni tokko waa balleesse badiin nama tokko badii hawaasa guutuu walitti madeessu ta'uun qabdudha dubbachaa jirru malee gurbaan waan godhe gaarii godhee gareen isa deeggartullee waan gaarii gootee jechuutu hin jiru. Gareen lachuu sirrii hin jirtu. Garee garummaa kana dhaabaa. Anillee akkasumattan isin hubadhe laal. Nama jara keessaa ayyama fakkeenyaaf mucaan kuni badii balleesse nama jara keessaa nama ati barnootaanis fagaatee jettuti an maqaa dheetan siima kan amantii kiristaanaa fakkeesse jechuudha. Isa mucaa kana deeggaraa jiru yookaan immoo qilee buusaa jiru eenyu yoonaan jettee awwalee musammaatii fi waajiidha. Kan ijoollee kana miidiyaa irratti bobbaasaa jirus immoo jara. Silaa jarri kuni nama amantaa keessa dhaabbatee badii balleessiteetta jedhee ofitti deeffateeti gorsuu qaba malee silaa ijoollee kana bobbaasuu hin qabu. Qaama isa deeggaran kana gorsuu qaba. Keenya keessaas yoo ta'e gorsuu qaba nama dogoggore musliimarraa yoo ta'e jechuudha. Sigalee namni kuni akka uummati jedhaa jirtu kana kan walitti buusaa jiru nama ati beekaadha jettu kana garuu immoo kun dhaabbachuu qaba. Maaliif kun amantaadha waan ta'eef. Akkas nuti amma gurbarraa isaa haasa'an jiru garee lameen irraa haasa'u jirra beekadhu gareen lachuu gareen ammaan tana gareen gabbaatee gargaarsa tara lama deebitee guuraa jirtu tun maaliin godhuu fi fokkoraan ishiin gootu yoo maaliif barbaachise namni waa godhee waa balleesse kun nama tokko akka waan hawaasa wanni kun gad deemtee babal'attee garee uumtee gareen biraatti gabbaatee duulli amantiidhaa hawaasa gidduutti eegalee akka Oromoo waliin nyaanne wanni kun bifa gareetiin osoo hin taane abbicha rakkoo qabu yoo ta'e nama dhuunfaan gargaaru numaan qabu waan fitiraa akka gargaaru namni rakkinaa miti sun. Garuu immoo warrumti kaleessa Oromoo kutaa fi kutaa muka hedduutti wal nayisiisaa ture har'a gisee gabbee garee shaadaa jala seenee shaadaa antara garee shaadaan jiru garee sheexanaati. Amantiin Islaamaa irraan dhufne ittiin daladhee abbaan kiyya itti daladhee abaabilee kiyya akkasii jechuudha. Kiristaanilleen akkasuma walumaan jiraachaa ture. Oromoo akkatti wal salphifte ambarana malee agarre yoo agarree duraanis akkanumaa jettan warri narraa umriin turta yoo jiraatan nu ibsuu dandeessan. Wanni kuni akkaatuma feemasootiin Oromoodhaa maal jettan fasaamin Oromoodhaa tun as gubbaadhaa Oromoo kutaan adda qooddee dantaa galii fiitiif jecha Oromoo wal nyaachisaa turte karaa sheekutiitiinis karaa amantiitiinis gad dhufte wanni kun gama lachuun walaa